بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى فضلي توحيده، فضلي نمني توحيد خنا كل كل ليس namni tawxiinni isaaf qulqullaaye darajaa inni qabu, ajri inni argatu, insha allahu ta'aalaa waliin laalla. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana keessatti waan jedhu: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، warreen amanan، ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، iimaana isaanii shirkiidhatti kallaaqin. الظلم هنا الشرك. Iimaana isaanii zulmiidhatti kallaaqin, shirkiidhatti jechu. أولئك لهم الأمن jaa Rabbiin. Guyyaa qiyaamaa san, guyyaa يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، guyyaa gartee horiidhaa fi ilmaan aanaan tokkollee naman fayyan, nama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qalbii qulqulluudhaan Rabbii walitti dhufe malee guyyaa hin fayyanne san، أولئك لهم الأمن وهم مهتدون jaa Rabbiin. Warri sun warra nagaya arkatan. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Yaada takkallee hin qaban, naasuu takkallee hin qaban jechuu warri san, warri tawxiida qulqulleeysan, warri dalagaa isaanii shirkii irraa eegan, ka hojii isaanii shirkitti hin laaqin, guyyaa san nagayaan jiraatan jechuu. Kanaaf tawxiinni dilii namarraa sattara, dilii namarraa haqa, darajaa gurguddoo qaba. Hadiisa Bukhaarii Muslim odeysan، من حديث عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال، عبادة بن الصامت waan je، Rabbi isarra haa jaalatu: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي ربي نجي: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، namni ragaa bahe أن لا إله إلا الله، haqaan gabbaramaan hin jiru jechuu namni ragaa bahe, aqarrare, qalbii isaa tanatti hime, shahaadaa tana dhugoomse, hujiidhaan argisiise، وأن محمدا رسول الله، Muhammadiis ergamaa Rabbiiti jechuu ragaa bahee dhugoomse, hujiidhaanis jala deeme. Laa ilaaha illallaahu dhugoomsu jechuun Rabbi cinaa waan takkallee gabbaruu dhabu, Rabbi malee yaammatuu dhabu, Rabbi malee gargaarsifachuu dhabu, Rabbi malee kadhachuu dhabu, Rabbi irra malee gargaarsa dirmachuu barbaaduu dhabu. Nabi Muhammadiin hujii isaa dhugoomsu jechuun waan inni karaa godheen malee Rabbi gabbaruu dhabu, qaalii isaa godhu. Kana namni godhe، وأن عيسى عبد الله ورسوله، نبي الله عيسى عليه السلام gabricha Rabbiiti, ergamaa Rabbiiti, kalimaa Rabbiiti ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gara gartee Maryamitti darbe je'ee namni ragaa bahe، والجنة حق والنار حق، jannanninis haqa, ibiddiniis haqa, dhugaadha. Wanni kun cuftinuu ni jirti, guyyaa qiyaamaa fuuldura keenyatti arguuf jiraanna je'ee namni ragaa bahe, amane، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. أخرجاه في الصحيحين. Rabbiin jannata isa naqaa jee namticha kana, dalagaa fedhellee osoo dalagee, badiin fedhelleen osoo isa bira jiraatte, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata isa seensisa. Calaa maa kaana min alcalami camali, dalaguma qabuu wajjiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata namticha kana seensisaa jechu. Tawxiida kana qabaachuudhaaf, haadhaa huwa tawxiid, tawxiida jechuun kana. Shahaadaan laa ilaaha illa allaahu jettu tun arkaana qabdi, sharxii qabdi. Arkaanni isiidhaa lama. Arkaanni shahaadaa lama: annafyi wal ithbaat, sabachiisuu, raggaasisuudhaa fi dhabamsiisuu. Annafyu dhabamsiisuudhaa fi wal ithbaatu raggaasisuu. Maal? Annafyu jamiica maa yucbadu min duunillaah, waan Rabbii gadi gabbaramaa hunda dhabamsiisuu, kuffisuu, hujii ala godhuu. وإثبات العبودية لله سبحانه وتعالى وحده، عبوديما عبادة تكما ربي قفاف سبتشيسو سبحانه وتعالى. أركان شهادة لمن خل شرطين سيدا سديت، إن شاء الله تعالى تدف. إذن توحيدني خنان قل قل akkasuma ammallee hadiisa sahiha Bukaarii Muslim keessa jiru, min hadiisi Citbaan, hadiisa Citbaan irraa رضي الله عنه, waan jee Citbaan, nabii waan jee je: فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله. Rabbiin ibidda irratti haraam godhe je nama لا إله إلا الله je'e, ibidda irratti haraam godheeya. يبتغي بذلك وجه الله، لا إله إلا الله tana wayta ja'usan yoo fuula Rabbii ittiin barbaaduuf jecha kaja'u taate. يبتغي بذلك وجه الله, fuula Rabbii barbaadaaf jecha yoo kaja'u taate, Rabbiin سبحانه وتعالى ibidda irratti haraam godhee yaa namticha kana sababa لا إله إلا الله jeef. إذن لا إله إلا الله darajaa kana qabdi, fadlii guddaa kana qabdi. Gaaf takka Nabiy Allahi Muusaan عليه السلام, حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه, حديث مرفوعة, ابن حبان odeeyse, akkasuma Haakimilleen saxiiha godhe. Waan jee Muusaan gaafa tokko Rabbiin: "Yaa Rabbii kiyya, علمني شيئا أذكرك." Yaa Rabbii kiyya, waan takka na barsiisii jeen, waanin ittiin si yaadadhu, وأدعوك به, kanin ittiin si kadhadhu, waan takka na barsiisii jeen Rabbiin. Duuba Rabbiin سبحانه وتعالى waan jeen: "يا موسى، قل لا إله إلا الله." "لا إله إلا الله" ji'ii jeen. Duuba Rabbiin سبحانه وتعالى Muusaadhaan wayta kana Muusaa waan jee: "Yaa Rabbii kiyya، كل عبادك يقولون هذا." Gabrottan kee hundinuu kana numa jaanii, an duuba keeysa ta kophaatiin barbaadaa jeen, taniin ittiin sitti dhihaadhu, taniin ittiin si kadhadhu, taniin ittiin si yaammadhu, kophatti naaf kannii jeen. Duuba Muusaan Rabbiin سبحانه وتعالى wayta kana Rabbi سبحانه وتعالى waan jeen Muusaan: "يا موسى," jeen, "لو أن السماوات السبع وعامرهن وغير غير, osoo samiin torbanii fi wanni isii keeysa jiraalleen, wanni samii torban keeysa jiraalleen hundi, غيري namale, والأرضين السبع في كفة, dachiin torbaniis waan isii keeysa jiru wajjin miizaana saanaa gam tokkoo keeysa kaayamtee, ولا إله إلا الله في كفة, kalimaan لا إله إلا الله tun ajriin isiillee miizaana tokko keeysa kaayamtee, مالت بهن لا إله إلا الله, لا إله إلا الله tun ni jallattiinii beekii" jeen Rabbiin سبحانه وتعالى Muusaa. إذن لا إله إلا الله fadlii guddaa kana qabdi. Samii fi dachi sawaaba isii, samii fi dachiinuu waan isii keeysa jiru wajjin miizaana tokko keeysa kaayamtee. Laa ilaaha illallaahuun miizaana tokko keessa yoo kaayamte, idan laa ilaaha illallaahuun ni mizaanti jechuudha. Idan wanni barbaachisu haqarrartee fuula Rabbii ittiin barbaaduuf qofa kalimaa tana jechu. Warra je'ee irraa argatu sawaaba guddaa san Rabbi nu haa taasisu. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.